hordoftoota Abrahaam Ruuttaadhaan ija jaalalaan akka taasofsiisa argitanii jirtu akka ati fagaattee deemtuun barbaadu anii fi ati mucaa keenyaaf hin barbaachifnaa yoo ta'uu baate yoo aniif atillee waliin ta'uu baanne irra ta'ee manicha keessa jiraatte ani dhufee yeroon barbaadetti akka mucaa koo argadhu naan barbaada jechuudha. Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube hunduma keessaniif nagaan isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaaladha. Egaa jechuudha tokkoon keessan jechuudha ariifadhu dubbadhu seeraan dubbadhu jechuudha. Ani dhokadhee nama hojjetudha dhaggeeffachaa nama hojjetudha wanta ta'eef ifa manaa godha. Anummoo guyyaa tokko of gallakkisee akkuma eenyuyyuu nan hojjedha isiniin jechuun jaaladha. Lammii koo qaalii egaa Abrahaam dhufeetu jira jechuudha. Wanti inni Ermeelaa faana taasisaa jiru hundumti isaatu zimuma jedhee waanuma sobaani fakkaata jechuudha. Abrahaam immoo amma golfamaa akka jirudha jechuudha. Haalli inni ittiin haasawaa turellee guyyaa kana jechuudha baay'ee kan namatti tolu jechuudha. Qabanneedheetu qabbanaa'ee jechuudha. Otoo immoo akkuma dubbatutti akkuma haasawutti hojii hojjechaa jiru dhaabeera ta'ee dhugaa dubbachuudhaaf dhaloonni kun gargar hin bahanii akkattidhaanii dubartiin kunis hin miidhamtu jechuudha. Egaa isheen gara alaan deemaa jechaadha kan jirtu. Maatiin itti gammadanis hin jiru. Anis immoo akka isheen ala deemtu hin barbaadu. Ani fi isheen yoo waliin illee jiraachuu baanne irrallee ta'ee akka isheen mana namni duraan keessa ture keessa akka isheen galtu kan ani barbaadu. Qulfiillee isheedhaa qabadheetu dhufeetu jira. Mana kiraa keessa immoo jiraadhu hin fedhu yoo jetteetti ta'ee mana maali jedhama maqaan isaa binnee turree wajjinidhaanii ani fi isheen. Innis immoo gara xumuraatti dhufeetu jira. Isa kanaaf iyyuu rakkoon qabaatu isa sirreessee fi isattis galuu dandeessi. Yoo sammuu hin barbaadu jette kan biraayyuu bituuf hin danda'a. Rakkoon tokkollee hin jiru. Akka ishiitti badee akka ishii waan tokko taate ishee arguu hin barbaadu kan jedhu jechuudha. Kan inni dubbateetu jiru jechuudha. Egaa Ruuttaanis yeroo baay'ee waan hundumayyuu gochuu akka dandeessu hojjechuu akka dandeessu dubbachaa akka turtanii yaadattu dubbachuu duwwaa immoo osoo hin taane dubartii cimtuudha hojjettees kan agarsiistudha jechuudha. Haa ta'u malee egaa isheenis hin dhufte jechuudha. Yeroo isheen dhuftutti immoo furdatteettaa bareeddeettaa dumbumbush jettee jedhee jechuudha. Naayii bakka liqimsuu kajeele fakkaata. Aboo dhugaan siin jedhe ma'ani ishii malee hin bareeddu dhugaan siin jedhe. Ermeelaan jaartiidha. Ermeelaan dulloomtuudha. Maal akka ta'e beektaa waan kun diddibattu kanatu dhobse kaameraatu dhobse malee kan turtedha isheen. Kuni kichuu lafaa reefu bahaa jirtudha dumbumbush jecha. Atis illee umuriin daa'imadha. Waliin bareeddu si waliif gaaddisa gaachanadha hirkoodha wabiidha si walidhaa fi Waaqayyo gargar sin hin baasin dhugaa Waaqayyo inni teessoo isaarra jiru walitti sinaa deebisu. Irra caala immoo Ruuttaan kan jibbite maalummaa Abrahaam keessaa jechuudha. Hojii isaa gochaa isaa camalaqlaqqe jechuu isaati kan hin jibbite malee onni irraa ni jaalatti jechuudha. Dhugaa Waaqayyo dubbachuudhaaf jechuudha. Aniyyuu dhugaa isheedhaan hin ba'a. Egaa gaafa inni akkas jedhuuni gara sana waamteetti seenee naani ani akkati ala deemtu hin barbaadu hin fedhu mucaa fuutee akkati deemtu naani kana booddee asiin bahi achiin bahi akka namnaan jedhus hin barbaadu naani. Namni sitti gammadee hin jiru. Haati kee abbaan kee maatiin kee sitti hin gammanne namni hundumtuu jennaani. Ani namaadhaaf kana booddee waan tokkittiyyuu gochuu hin danda'u. Waan tokkoyyuu wanta yaadni mataa kootiin jedhe qofaadha kan inni taasisu jennaani. Kaleessa wanti sun hundumtuu gaafa ta'u namoonni hamma akkas jedhanii eessa turanii eessas jiru jennaani. Amaa iyyaadinii ammina iyyaadinii jennaani.
maalan ta'a umayyuun ta'u achi deemis nan hojjedha kallattii kamiiniyyuu nagaa argachuu hin dandeenye asitti jennaan maaltu nagaa si dhoowwe jennaani ani kana booddee nagaa sin dhoowwu jennaan si duwwaa miti warri naannoo kee jiranii jennaan sin tuqanii eenyumti isaaniiyyuu jennaan kaleessaa ati eeyyamtee fiitii akkasitti dhanarratti xibbaa xibbee taphachaa turanii gaafa ishiin jettuuni kana booddee garuu kan si jeequ hin jiru ani qulfii si fidee dhufeera mana kee keessa jiraachuu ni dandeessa mucaa kee faana akka barbaaddetti namni si jeequ hin jiru jennaan unkan manichatti galee dhiisiti asittiyyuu boqochuu hin dandeenye arrafachuu hin dandeenye jetteeni jechuudha innaa dammoo ani carqii kiyya fudhadhee nan ba'a waan hundumayyuu sii dhiisee nan ba'a jedheeni jalqabas immoo wanta manicha keessa jiru waliidhaan kanii hojjennee finnee waan hin qubaa kootti fidee tokkoyyuu manicha keessa hin jiru ka ishii faana kan hojjennee finneedha kan inni jedhee jiru jechuudha gaabbeetoo jira jechuudha baay'ee irraa beekama dhugaa rabbii qasqasseedha jechuudha kan inni haasawee bakka jaarsummaan qabamuun isaa dhugaadha jechuudha ishiinis illee bakka qasqassi jettee kan ishiin haasawaatoo turte jechuudha ani hin dhiisu yeroo darbes immoo achitti poolis xaabiyaatti ati akka manicha keessaa baatu ani deebi'ee manicha keessatti akkan galu dubbatamee ture amma garuu yeroo taa'ee itti yaadu achitti akka waan tokkoyyuu boqochuu hin dandeenyedha waan baay'ee immoo kaameraadhaan alaa waan haasofne ni qabna waan dubbanne ni qabna erga haasaamu jettee immoo ani homaa tokkoyyuu hin fedhu waan hunduma isaayyuu dhiisee deemuu duwwaadhaadhe deemuu duwwaadha jennaan hin deemtu jedheen ani sitti dallanee maatiin kee sitti dallananii namni hundumtuu sitti dallanee deemtee wanti gaariin si quunnamu wanti gaariin siif hin ta'u jennaanii abbaa kootii fi haadha koo yoo ta'e immoo gaafadhee of eebbisiiseen kan inni deemu jennaanii anis meelan jiraadha jedheen anis meelan jiraadha jennaanii maarree maal taata silaasii kaleessa jiraachaa turte jetteen jechuudha inna dammoo mucaanii boruudhaanii abbaa kiyyaa jedhee si gaafata gaafa inni jedhuuni abbaa jettee abbummaan kee har'aa maaliidhaaf sitti dhaga'amuu danda'e jennaan gaafa inni abbaa koo siin jedhee si gaafatee maal jettaanii maal deebiftaaf jennaanii amma nan gaafatu jennaan booda na jabaate gaafa si gaafate jennaan waan hin agarsiisu baay'ee isaan qaba jette argitanii waan hin agarsiisu baay'ee isaan qaba jennaan maalidha jennaanii jira wanta ta'eef rakkoon hin jiru jette jechuudha kinoo haala kanadhaan jechuudha namoonni baay'een yookiin haadha isaanii yookiin abbaa isaanii kan jibbaniif jechuudha ruuttaanii boruudhaanii akka inni abbaa koo jedhee ishiin jedhee fi viidiyoon hojjechaa ture hojiin hojjechaa ture itti agarsiisuudhaa fi bakka keessa ishee keeyyatteetu jirti jechuudha isa dhugaan siniin jedhe jechuudha maaliif waan baay'ee dadhabdee waan baay'eetti dhagahame wanta ta'eef kanaafiyyuu akka inni na gaafatu hin godhu wanta akka inni na gaafanne hin goone jira jettaqa akkasitti dhugaa keetti gubattee jechuudha isa mana sii dhiisee baa waan hundumaa sii dhiisee baasa jettu kana meeyyuu jechuudha mee ilma dhiiraa ta'iiti ilma dhiiraa balleesse ta'iiti laphee cabaa qabaadhuuti ani si balleesseera si gaddisiiseera haadha mucaa kiyyaa garaa keetti ji'a 9 naa baattee isayyuu sin kunuunsinee asiif achi si garmaamsaa turre waan baay'ee si miidheera jedhime jilbeeffadhume jilbi kee achitti jilbeeffate citeen afuu Abiraam dhugumaan laphee keerraa bu'eeti dhiifama jedhime warreen bututtoota si fuuldura si naanna'anii achiin sitti godhanii jiran jechuudha ofirraa tarsaasi ofirraa buqqisi dhugaan siin jedha Abiraam yeroo baay'ee jechuudha akkas mucaa kootee akkana godhee akkas godhee siif akkas godhee gaafa
inni jedhuuni ati birri keetiin of lakkaatayi birriidhaan of lakkaatayi jetteen jechuudha. Jaalalaan of lakka'e Abiraam qabeenya keetti of hin lakka'in. Isa yommuu waan hundumayyuu gochuu nan danda'a harka qaba miila qaba waaqayyoof haa galatu yeroo ishiin jettutti jechuudha. Namni dhabuu danda'a argachuu danda'a jedhaan ni jedha jechuudha. Atoo ishiin dhabduun kanuma maal godhu Abiraam dhugaa waaqa dubbachuudhaaf jechuudha. Dubbiin danda'u hiika dubbiin beeku dubbiin inni dubbatu iyyuu bakka mi'aawaa miti. Kanaan jechuudha yaa Abiraam akkasii mi'eessituu fi kanaan jechuudha fuudhee sitti hirkise. Ishii sitti hirkise kanammoo maal goote ati jechuudha ofirraa buqqiste jechuudha. Gaaf sana ilma dhiiraa taate. Ishiin biraanki sana yookiin immoo hojii isaa asirratti hojjattee gaafa guyyaa lammataa kin hojjattee waraqaa irratti farramtee itti kennite har'ammoo ganaa ija kee colcol naa goota jechuudha. Ganaa colcol bichaa ati ruuttaan ofitti hin deebifne taanaan jechuudha. Funyaaniin ganaa lafa deemta. Funyaaniin jechuudha. Qo'ee immoo kan hin jedhu Ermeelaa eessatti Ermeelaan eessatti badde eessa jirti? Maal gootaan? Inni tammoo guyyaa meeqadda viidiyoo waraabdanii? Edda gaafa beelloo sanaati siidhammoo maatiin kee inna jechuudha. Dhufeetu as jira. Ishiin hin barbaadu maal jennaani bakka na beensisee dheeni ishiin chau bakka waliin jedhanii dhuga bakka akka lagaatti wal gaggeessanii wal biraa deemu. Maal qabame kootu bakka shaayisee affeera jetteen kootu buna dhugii deebi'oo jetteen haantee haadha manaa keetii maadha mucaa keetii. Ennaa jechuudha isheedhee bakka ani sasan jira rakkoon tokkollee hin jiru jechuudha amma buttaa jira galeetu jira jechuudha. Miin argina kaagudii hin argina. Ayyaayyaayya amma leenji'amuu qabu wal arganii haasa'uu qabu in araaramu ruuttaan ala hin deemtu. Ishii kadhadhaaf isinis immoo waaqayyoo ijoollee kana lamaan akka gargar hin baafne dhala isaanii dhalate kana akka waliidhaan guddisanii jaalala abbaa jaalala haadha argee mucaan akka guddatu isiniin jedha. Lammiiwwan kiyya qaalii anammoo jechuudhaan na jabeessuudhaan subscribe like naa gochuudhaan na jabeessaa isiniin jedha. Gooftaan koo sinaa eebbisu. Shalom alkan gaarii qabaadha.